caqasaa maqaan kunniin maqaa salaalee amaarri salaaleetti baafatti caqasa. Xilaahuun Baqqala Alamuu Simee Abbabaa Darajjee Abarraa Taayyee Boggaala Zallaqa Saxxaw Daggu Wasanuu Xuruna jedhe Xuruna jettiin amaarri Xuruna Oromootti jiramu jechuudha. Kaffaaloo kana kaffaaloo jettiin Oromoo jechuudha. Kaffaaloo Xuruna Ijjiguu Laggasa Raggaasaa Dabbabaa Isheetuu Tasfaayee Nigaatuu Mabraatuu Dastaa Taamiruu Damissee Taakkalaa Alamaayyoo Dagafaa Gassasaa Birruu Laggasa Galaana Asaffaa Dajanee Dagafa gara maqaa soddomaati. Maqaan salaalee shawaa yookaan inni yookaan abbaan isaa kana keessaa kaba hin jiru. Egaa mootummaan Amaaraa kufe takka ashannaafi baafattee hin beekna. Ashannaafiin kun hin kennamuuf. Ashannaafiin hinjifata jechuudha afaan Amaaraatti hin ta'u kana keessaa bahu. Ashannaafi gorbitee gonnitee fissaha masfine kun hin kennamu. Kuni abbaa qaba. Ummata kana maqaa akkamitti baaste Amaarrii waan jedhu irratti qisinii qofa barbaada. Bar qorfaatu tane. Xilaahuun jechuun gaaddisa naa ta'e jechuudha. Amaarri farda yaabbataa xilaa irratti naa qabi gaaddisa naa ta'e. Maqaa bishaan fakkaatu maqaa kennii sixoota kennaa rabbii as kenni waan sana argattisan. Lafa kana kenni charchii itti ijaaran as kenni lafa sixoota maqaan isaa. Maqammaan jarri jarattii sana baafte jiru tuni bara Yihudaadha. Asaabal fiiliin tun Yihudaadha beekanii beekuu baattanii. Maqaanuu maqaan isaa tirritti dha. Maqaan kan kennu kennaa har'a biimaa jira uummataan beekta kennuu baradhaa kennaa jedha. Oromoon waggaa dhibbaa kentama nyaatamee lafa ijaaran dheeraa lakki dhiisi kenni tirritti jechuu kana. Isin tartii ka jennuuf kana nu zarii jara of keessaa qabna wallaahu alam. Hin beekne garuu jara. Haadha rooba jarattii safaarii of keessaa qaba wallaahu alam. Eenyu beeka huunoos. Hin beeka garuu jarattii akka bishaanii kanatti beekan. Takkatti jira haasoo akka jarri nagayaaf salaamaaf yookaan charchiif yookaan amantii islaamatiif akka jarri haasoo hin beeka. Jarattiin yaandaan duudha gaggaraachuu walitti qabu. Baqqala jechuun biqila jechuudha. Maqaa jedhe salaalee kolfaan duuta jechuudha. Alamuu jechuun alamee jechuudha. Alamee jechuun duniyaatii jiruutii jechuudha. Takka rakkoon qabu maqaan tokkochi ka salaalee rakkoon qabu caqasaa ammas keessa. Simee maqaa kiyya. Maashaallah maqaa kiyya buleessa kiyya. Akkam jirta naguma as kenni dha guddinsa. Abbaba jechuudha. Abbaba jechuun buqaayyaa abbaba. Maal jedhama afaan Oromootti hiika beeka. Waan hin beekne na hiika. Daraara jechuudha. Abbaba jechuun daraara jechuudha. Darajje maqaa majaraa kan callee caqasaa maqaa jedhe salaalee baafu. Xilaahuun gaaddisa naa ta'e kun xilaahuun miti. Abarraa ibsitaa fatiin ni nyaata. Ati irra dhaabattee faanuus ibsitaa fi amaarri nyaata jechuudha. Taayyee mul'ate. Boggaala jechuun wayita ifaan ifu. Boggaala tokkochisaa maqaa qorqabbii nama tuqu ka saayikooloojii nama tuqu salaaleen kennitu caqasaa waan jiru. Zallaqa jechuun waan tokko wayita keessa seentu zallaqa jedhama. Saxxaw kenne. Lala akka tiirati ni nyaatu. Saxxaw kenne maqaan salaalee kan saxxaw. Saxxaw jennaan ammoo ka Amaara jechuudha mattee. Kenne jechuudha ajajuudha kenne saxxaw. Daggu beektaa? Miskiina jechuudha shawayya jechuudha faara jechuudha sagaxee jechuudha. Daggu jechuun bara kana maalin isaa. Daggu maaliif daggu nuti jedha. Ati yoo daggii taate daggi kan gaggee gaatti sabal. Nam tokko badhee dhufee ihe daggino ihe miskiina osin jennan hattu Amaara. Min yaagabbaa usu miskiina taatee ta'uu baatte miskiina isin jedhanii qorqabbii seesanii lafa keessaa manjatu. Daggu batalee kun arraba jechuudha irratti. Wasanee dhagettanii wasanee yaa mulula tee yaa mulula. Waa ajaa'iba rabbi. Xurune maqaa Oromoo jedhi baaf. Xurune maali ati maashaallah ati dhugaadha ati nama guddaadha ati gaariidha ati kuni zarii nama guddaati. As kenni lafa dubbii lafti isaa mamtachuu muri lafa kennas. Xurune maqama jarri Oromoo salaaletti baaf. Ani nama riisarchii godhu waan akka dandeetti beektu. Kaffiyaaloo. Kun amma nama xiqqoo loluu akka baala yeroo beekanatti baafti kana. Kaffaaloon kun callisee masiin fayyisaatiif hin kennamu kun. Kuni nama xiqqoo kostar atleast nama dubbiin galtee fi Amaarri maaliif amsoo lama maxxanatee lafa Oromoo saama jedhee laga xaafotti maa galee inni gondarii irraa maa baqatee dhufa kan jedhee xiqqoo shakkii itti uume Kaffiyaaloo jedhaniin kana. Kana tajjillee wajjin nuyi deemu. Kana xiqqoo isaa rispeektii qabdiif kun nama ol jedhe Kaffiyaaloo jechuun nama ol jedhe. Ijjibu. Ajaa'iba rabbii. Raggaasaan kuni maqaa Oromootiif Amaaraa walitti makattee kasalaalee baafatte Raggaasaan kun. Kaffiyaaloo nama xiqqoo ni jedhu akkasiin jedha.
Dabbaben kunillee miksiidha. Maqaan isaa exact hin jiru, hiikan hin jiru jechuudha. Isheetu kun ammallee maqaan jira salaalee ba'a. Isheetu maqaa afaan kenna. Isheetu jechuun asheeta. Maal jedhama afaan Oromootitti isheet. Isheetu jechuun bakka ati daraara yookiin isheeta taate jechuudha. Bakka si nyaachuufamu kun qophii. Isheetu si jennaan liqeeffamu qofa si'a jechuudha. Si akkaa'uu barbaachisu. Si akkanumatti qola sirraa yaasanii atara kan kee isheeta jechuudha. Atara isheeta jechuudha. Isheetu maqaa arraba kunan maal? Arraba kunan. Tasfaayee jechuun abdii kiyya. Gaaf tokko Gojaamii dhufee laga xaafoon safara kas abdii kiyya jechuudha. Sabbataa gubbaan safara abdii kiyya jechuudha. Abdii jechuudha. Abdii kooti. Amaara itti baafatan. Maqama jedhu itti baafattee salaalee addunyaa ta'a jirtu caqasaa. Nigaatu jechuun ganama wayitaa wagaaganiin ol ba'u kana nagga. Barii isaa jechuudha. Nigaatu jechuudha. Maqama jedhu itti baaftu. Mabraatu ifa. Bakka ifa. Ati ifaadha. Ati faanuusaa amaari xajiru itti darbeessa irratti teettee ati ibsitaaf. Ati gadi ibsitaaf jalattiin nyaatiin jechuudha. Dasta gammada. Gammachuu yookiin gammada dasta. Dasta maaltu jira lukaan deemaa ajjaachaa kumtaala baata dasta maaltu? Maqama jarri itti baasu qofa caqasa. Damisseen kunillee maqaa akka reeffa isinitti himee wayita afaan Amaaraatiif Oromoo wal dhooytu maqaa bahu kunam. Damissee jechuun kan qabu. Takkala uumaa jechuudha. Alam ayyoo addunyaan si argite jechuudha. Addunyaan si argite. Dagafaa kan jedhu kana Oromoon afaan Amaaraa wayita barattu dagafaa baafattee jechuudha. Dagafaa baafattee ijoolleen. Gassa sadan akkasii birru. Mallaqa kun mallaqaa yookiin shuma gaachuu tafee. Birru jechuun mallaqa kun nyaatame warra jechuudha. Laggasa arraba guddichaa mallaqa qasa kan jedhu salaalee shawaatti baafattee nu liqimsitu. Laggasa jechuun kenne jechuudha. Dhumata. Lafa ta'i, mallaqa ta'i, maqaa charchiin roobee ta'i. Laggasa sitti baafannaan kennaa faaraa. Humna akka quban qabne sagaxe jechuudha. Laggasa jechuudha. Arraba guddaa laggasa jechuudha. Laggasa kana salaalee qofatti baafatan. Asaffaa kunillee arraba ajaa'ibaati. Bal'ise jechuudha. Maal bal'isa? Lafa bal'ise. Gaabii isaa bal'ise. Mana isaa bal'ise. Harka isaa bal'ise. Amaara seenuuf qophii jechuudha. Dajane kuni amma kun waraana jira. Waraana jiraatitti eenyuun baafatti? Dajanee baafatti. Dajanee jechuun bara aggaare jechuudha. Dajanee jechuun nama dajane. For example, nama yoo lolatti deeme namni duuban lola kana yoo hinjifatame qophaa'ee na eegu dajan jedhama jechuudha afaan Amaaraatti. Dajan jechuun dajanee jechuun goobana daaceefaatti dajanee baafatti. Jagamaa keelloo fa'aa jechuudha dajanee jechuudha. Dagafatti jirtee jalattiin maaliif kana maqaa Amaaraatti os deebine guyyaa birii maqaa Amaaraattiin isin dhufa. Maqaan Amaaraa akkasii maqaan Amaaraa nugusu. Argite? Maqaan Amaaraa Ashabbir. Maqaan Amaaraa Gonnite. Maqaan Amaaraa Daanyaachoo. Maqaan Amaaraa Gabbir. Sigale hin baasan kana. Maqaan Amaaraa Fissaa. Argite maqaan Amaaraa Kibret. Maqaan Amaaraa Daani'eel. Maqaan Amaaraa Amaanu'eel. Argite? Caqasa maqaan kunniin maqaa salaalee Amaarri salaaleetti baafatti caqasa. Xilaahuun, Baqqala, Alamuu, Simee, Ababaa, Darajjee. Abarraa, Taayyee, Boggaala, Zallaqa. Sixaw. Daggu, Wasanuu, Xuruna. Jadi Xuruna jettiin Amaarri Xuruna Oromootti jiramu jechuudha. Kaffaaloo kana kaffaaloo jettiin Oromoo jechuudha. Kaffaaloo, Xuruna, Ijjiguu, Laggasa, Raggaasaa, Dabbabaa, Isheetuu, Tasfaayee, Nigaatuu, Mabraatuu, Dastaa, Taammiruu, Damissee, Taakkalaa, Alamaayyoo, Dagafaa, Gassasaa, Birruu, Laggasa, Galaana, Asaffaa, Dajanee, Dagafa. Gara maqaa soddomaati. Maqaan salaalee shawaa yookaan inni yookaan abbaan isaa kana keessaa qaba hin jiru. Egaa mootummaan Amaaraa kufe takka ashannaafi baafattee hin beekna. Ashannaafiin kun hin kennamuuf. Ashannaafiin hinjifata jechuudha afaan Amaaraatti hin ta'u kana keessaa bahu. Ashannaafi gorbixee, gonnixee, fissaha, masfine kun hin kennamu. Kuni abbaa qaba. Uummata kana maqaa akkamitti baaste Amaarri waan jedhu irratti xiqqeessanii qofa barbaada. Bara qorfaatu tani. Xilaahuun jechuun gaaddisa naa ta'e jechuudha. Amaarri farda yaabbataa xilaa irratti naa qabe gaaddisa naa ta'e. Maqaa bishaan fakkaatu maqaa kennii sixoota
kenna rabbi jette as kenni waan sana argate san lafa kana kenni charchi itti jaaranna as kenni lafa sitoota maqaan isa maqammaan jarri jaratti sana baafte jirtu ni bara Yihudaa asaabal fiilin tun Yihudaa beekanii beekuu battanii maqaanuu maqaan isaa sirriitti maqaan kan kennu kenna arrabii maa jira uummataan beekta kennuu baradhaa kennaa Oromoo waggaa dhibbaa kentama nyaatame lafa ijaaradheera lakki dhiisi kenni sirriitti jechuu kana isin tarti ka jennuuf kana nu zarii jara of keessaa qabna wallaahu alam hin beekne garuu jara haadha rooba jaratti safaarii of keessaa qaba wallaahu alam eenyu beeka huunoos hin beeka garuu jaratti akka bishaanii kanatti beekaan takkatti jira haasoo akka jarri nagayaaf salaamaaf yookaan charchiif yookaan amantii islaamatiif akka jarri haasoo hin beeka jarattiin yaandaan duudha gagiraachuu walitti qabu. Baqqala jechuun biqila jechuudha. Maqaa jedhe salaalee kolfaan duuta jechuudha. Alamu jechuun alamee jechuudha. Alamee jechuun duniyaatii jiruutii jechuudha. Takka rakkoon qabu maqaan tokkochi akka salaalee rakkoon qabu caqasaa ammas keessa. Simee maqaa kiyya. Maashaallah maqaa kiyya buleessa kiyya akkam jirta naguma as kenni dha dubbiin isaa. Abbaba jechuudha. Abbaba jechuun buqaayyaa abbaba. Maal jedhama afaan Oromootti hiika warra beeka waan hin beekne na hiika. Daraare jechuudha. Abbaba jechuun daraare. Darajje maqama jaraa kan callee caqasaa maqaa jara salaalee baaf. Xilaahuun gadi sanaa ta'e kun xilaahuun miti. Abarraa ibsitaa fatiin ni nyaata. Ati irra dhaabattee faanuus ibsitaa fi amaarri nyaata jechuudha. Taayyee mul'ate. Boggaala jechuun wayita wanni ifaan ifu. Boggaala. Tokkochisaa maqaa qorqabbii nama tuqu ka saayikooloojii nama tuqu salaaleen kennitu caqasaa wanni jiru. Zallaqa jechuun waan tokko wayita keessa seentu zallaqa jedhama. Sixaw kun ola saxaw kenne lala akka tiirati ni nyaatu saxaw kenne maqaan salaalee kan sixaw jennaan ammoo ka amaara jechuudha kenne jechuudha kun ajajuudha kenne sixaw daggu beektaa miskiina jechuudha shawaa jechuudha faara jechuudha sagaxee jechuudha daggu jechuun bara kana maanan isaa daggu maal daggu namni jedha ati yoo daggi taate daggi kan gageetaa gaatti saasabaan nam tokko badhee dhufee ihe daggino ee miskiina sin jennan hattu amaara ምን ያገባው እሱ ምስኪና ታቴ ተውባቴ ና ምስኪና ሲንጀረኒ ቆርቀብ ሲያሳን ለፈከ ዛማኝ ደጉ በተለይ ኩል አረበይቹ ነገር ወሰኔ ደገተኒ ወሰኔ አሙሉላ አቴ አሙሉላ ወይ ጃይ መረቢ ጥሩነ መቃብሮ ሞጀሪ ባፍ ጥሩነ ማዳቲ ማሻአላ አቲ ኑጋዳ አቲ ለማጉዳ አቲ ጋሪዳ አቲ ኩኒ ዘሪና ማጉዳት አስከኒ ለፈዱቢ ለፍቲ ሳማምተቹ ሙሪ ለፍ ከነስ ጥሩን መቀመ ጀሪ ኦሮሞ ሰላለቲ ባፍ አኒ ለምን ሪሰርች ይቆድ ዋና ገደ እንዴት ቤት ካፌ ያለው ኩናማ ነመጥ ቆለሉ ካከባለ ሮቤ ከነቲ ባፍቲ ካለ ካፌ ያለው ኩን ከዲሴ መስፍን ፈይዛቲ ቢንከነም ኩኒ ነመጥ ኮስተር አትሊስት ነመ ዱቢን ገልቴ ፊ አማሪ ማሊፍ አምሶለ መጠመጠመቴ ለኦሮሞ ሳማ ጀዴ ለገቃፎቲ ማገለኒ ጎንደሪ ራማ በቀቴ በከቴ ሸኪ እትኡሜ ካፌ ያለው ጀኒን ከነጠ ጅለው ጂኑ ይደም ከነጥ ቆይሳ ሪስፔክት ይቀብዲፍ ኩና ሞልጀድ ካፌ ያለው ሞልጀድ እጅቡ አጃኢብ ረቢ ረጋሳን ኩኒ መቃ ኦሮሞቲፍ አማራ ወልቲ መከቴ ከሰላሌ ባፈት ረጋሳን ካፌ ያለው ነመጥ ቆኒ ጀዶ ከሰንጀ ደበበን ኩድለ ሚክስ ይዳ መቃን ኢሳ ኤግዛክት እንጅሩ ሂከን እንጅሩ ጀ ኢሼቱ ኩኖ መለ መቃን ጀር ሰላሌ ባፈት ኢሼት ni maqaa afaan kenna isheetu jechuun ashete maal jedhama afaan oromootitti isheetu jechuun bakka ati daraara yookiin isheeta taate jechuun bakka si nyaachuufamu kun qophii isheetu sin jennaan liqinfamu qofa si'a jechuun si akaa'uu barbaachisu si akkanumatti qola sirraa yaasanii atara kan kee isheeta jechuun atara isheetu maqaa arraba kunam tasfaa'ee jechuun abdii kiyya gaaf tokko gojaamii dhufee laga xaafoon safara kas abdii kiyya jechuudha sabbataa gubbaan safara abdii kiyya jechuudha abdii kooti amarii itti baafatan maqama jedhu itti baafattee salaalee addunyaa ta'a irtu caqasaa nigaatu jechuun ganama wayitaa wagaaganii ol ba'u kana nagga barii isaa jechuudha nigaatu jechuudha maqama jedhu itti baaftu mabraatu ifa bakka ifa ati ifaadha ati faanuusaa amarii xajiru itti darbeessa irratti teettee ati ibsitaaf jalattiin nyaatiin jechuudha dasta gammachuu yookiin gammada dasta maaltu jira lukaan deemaa ajjaachaa kumtaala baata dasta maaltu maqama jarri itti baasu qofa caqasa damisseen kunillee maqaa akka reeffa isinitti himee wayita afaan amaaraatiif oromoo wal dhooytu maqaa bahu kunam damissee jechuun kan qabu takkala uumaa jechuun alam ayyew addunyaan si argite jechuudha addunyaan si argite daggafa kan jedhu kana oromoon afaan amaaraa wayita barattu dagafaa baafattee jechuudha dagafaa baafattee ijoolleen gassa sadan akkasii birru mallaqa kun mallaqaa yookiin shuma gaachuu tafe
Biruu jechuun mallattoo. Kun nyaatame warra jechuudha. Laggasa arraba guddichaa mallaca qasa kan jedhe salaala shawaatti baafattee nu liqimsitu. Laggasa jechuun kenne jechuudha. Dhumate lafa ta'e mallaqa ta'e maqaa charchiitiin charchiin roobee ta'e laggasa sitti baafannaan kennaa faaraa humna akka quban qabne sagaxe jechuudha. Laggasa jechuudha. Arraba guddaa laggasa jechuudha. Laggasa kana salaalee qofatti baafata. Asaffaa kunillee arraba ajaa'ibaati. Bal'ise jechuudha. Maal bal'isa? Lafa bal'ise. Gaabii isaa bal'ise. Mana isaa bal'ise. Harka isaa bal'ise. Amaara seenuuf qophii jechuudha. Dajane kuni amma kun waraana jira. Waraana jiraatitti eenyuun baafatti? Dajanee baafatti. Dajane jechuun bara aggaare jechuudha. Dajane jechuun nama isa nama dajane. For example nama yoo lolatti deeme namni duuban lola kana yoo hinjifatame qophaa'ee na eegu dajan jedhama jechuudha afaan Amaaraatti. Dajan jechuun eenyu jechuun dajane jechuun goobana daaceefaatti dajanee baafatti. Jagamaa keelloo fa'aa jechuudha dajane jechuudha. Dagafatti jirtee jalattiin maaliif kana maqaa Amaaraatti os deebine guyyaa birii maqaa Amaaraattiin isin dhufa. Maqaan Amaaraa akkasii maqaan Amaaraa nugusu. Argite maqaan Amaaraa ashabbiri. Maqaan Amaaraa gonnite. Maqaan Amaaraa daanyaachoo. Maqaan Amaaraa gabbir. Sigale hin baasan kana jechuudha. Maqaan Amaaraa fissaa. Argite maqaan Amaaraa kibret. Maqaan Amaaraa Daani'eel. Maqaan Amaaraa Amaanu'eel. Argite?